Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Rasuulli keenya salawaatu rabbi wasalaamuhu alayhi ilma namaa kana maal akka inni tahe nuu himanii turan. Annaasu macaadin, ilmi namaa kuni albuudaa jedhan, akka albuudaatii jedhan. Albuuda dachii bahu kana keessa warqitu jira, dhahaba, fiddaa, kunniin qaaliidha. Akkasuma albuuda rakishatu jira, ka ifaajee malee bu'aan isaa xiqqaadha. Ilma namaa kanarraa nama akka warqiittu jira, ka ati isa dhabuun inni sirraa fagaatuun si miidhu. Suni nama hir'inna keetii fi gaarummaa fi badummaa keellee ifaan ifatti sitti himu. Sun nama gaarii. Namarraa nama rakishatu jira, mootu nama yartuu gantuu. San wayta himan Rasuulli keenya salawaatu rabbii wa salaamuhu alayhi, inna sharra annaasi dhul wajhayn alladhii ya'tii haa'ulaa'i biwajhin wa haa'ulaa'i biwajh. Irra fokkataan namaa, irra yartuun namaa, irra gadi aantuun namaa nama fuula lamaati jedhan Rasuulli salawaatu rabbii wa salaamuhu alayhi. Nama tokkicha ka fuula lama baatee deemu. Alladhii ya'tii haa'ulaa'i biwajhin wa haa'ulaa'i biwajhin. Wayta si bira dhufu si fakkaata, sitti haasawa, nama si jaalatu fakkaata, iccitii nama biroo sitti hima. Wayta sirraa achi garagalu nama si jibbu fakkaata, iccitii kee nama birootti hima, hir'inna kee nama birootti dubbata, rakkinna ati qabdu nama birootti hima. Fuula lama qaba jechuudha. Namni fuula lama qabu, namni fuula lamaan deemu nama gantuu, yartuu, homa takka miizaana wahii hin qabne jedhan Rasuulli salawaatu rabbii wa salaamuhu alayhi. Yoo taate itti achi citii badaa tahi. Badaan achi cite san wayya. Ka fuula lamaa kuni wanni akkas badaan jiru. Yeroo ammaa kanatti, yeroo amma nu irra jirru kana keessatti nama akkasiittu heddummaata. Nama ati nama kiyyaa, foon kiyyaa, lafee kiyyaa, dhuka kiyya ati jettuuntu wayta sirraa achi garagalee duuba keetiin wayta dhageettu namni si nyaatu, si cicciru, si kukkutu, si waraanu, gad aantummaa kee barbaadu, kufaatii keetiif hawwii qabu nama akkasiiti. Namni akkanaa kun Islaamummaa keessatti nama akkaan kufaati, nama akkaan badaati jedhameetiniin Rabbi biratti ilaallama. Baarakallahu fiikum, waan akkasii irraa of eegaa. Fuula laman tahin, nama tokko yoo jaalatte fuula qulqulluun jaaladhu. Qalbii qulqulluun jaaladhu, qalbii qulqulluun kabaja isaa kenni. Wayta isa bira geettu akka nama isa kabajuu, wayta isarraa achi garagalte xiqqinnaa fi kufnana isaan haasawin isiniin jedha. Salaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.